Keessaan nama jaartee keessaan namatti waa gorsuu takkaa dhiftee hin beektu. Dhageeffadhaa. Ani akkatti naasoo by the way. Barbaachisaa taanaan qoy yeroo takka naa kenni. Yeroo takka naa kennaa. Yeroo takka naa kennaa. Dhageeffadhu. Barbaachisaa taanaan isin erguu danda'a. Baasee isin mul'isuu danda'a. Ibsaan naa guddisu. Daqiiqaa 5 qofa naa Moo kennaa. adabaan baasin Yoo na xiqqaate nama na kuma adaba takka na sitti barreeffama barbaada. baasin wallahi barreeffama baaseen na adabe ganama barreeffama baasin na adaba. Okay. Barreeffama baaseen na adabe ganama alaa adabbiin na adabe sirra asirraan sii fiduu danda'a. Na adaba barreeffama baasin. Isin dinnaan as itti garsiifna jawwaalaan. Okay, okay. Galee? Isin dhufnaan bilbila biraarraa isin dubbifna. Maqaa isiitiin tara takka isin dura qabee akkaawuntiin kiyya kaan amma gallakkamuuf deema. Saniin ni dhufa rakkoon qabu saniin naa adabu akkaawuntii irra hin kaa'anne. Dhageeffadhaa isinitti hima. Nasraan eega ijoollee Suqqoo ijoollee Arsii wajjin sababa sirbaatii fi sababa adda addaatii wajjin wal dhabde takkaa raftee ooltee bultee hin beektu. Dheengadda yoo laaltanii jettan laayivii banattee mana siitti aslii ilkee forroqaa kan aslii ilkeen keessa kutte jetteen ittiin isin himan ragaan qaba kanas. Chaayina barachuu dhiisi Aboo takkaa isii biyya gadi nuu Chaayinaa bani. duuba Isii beekuu gadi nuu bani. tiktookuu banachuun beeku Sagalee gadi nuu bani. Dhageeffadhu. Dhagee dhagee. Sagalee Akka gadi nuu diraamaa bani. Sagalee isiin isin borroqee asliin ilkeen jidduu buute malee kaarruu miti jettu san itti nuu bani. Sagalee sana itti nuu bani. Kijibduu tana fakkeessitee bultu tana. Ta fakkeessitee bultu tana. Please jawwaala Sagalee beekoo jawwaala ragaa mana dhibba keessa dhibba qabate qabna nuti. waan balkaabaa ittiin isin himan. Sagalee kijibduu fakkeessitee bultu addunyaa tanarratti nama haasida gartee nama jibbu nama fakkeessee nama wajji jiraatu Nasraa Gursumi. Jaalattee jibbitee si galaa Nasraa Gursum nuti ati hoolaa akka hoola nuun hin deemtu hanga muduraatu gartee nuti artistiidha nama kabajaati nama jabdu nama dhageettii qabu mee afichu jenneeti siif dhageenyee siin deemne gowwaa ati gowwaadhati gowwaa naman ta'in wallaahi billaahi hoolaa naman ta'in si galee as booda abbaan anaa dhiira je'e maayikii fi ibsishaa tuqu ibsishaa fi maayikiin harargee mataa gubba jiran ilmaan harargeeti ilmaan arsiiti ilmaan baaleeti abbaan tokko ibsishaa fi maayikiidhaan dorgomuu hin Ittiin isin danda'u himana Allaqee fideetiin jira. Qoy bas qoy. Qoy kun hoolaa. Ni fidi agartanii fidi mi? ni agarree fidi dhaggeeffadhu gurra kee banii dhaggeeffadhu waan nasraan jette gurra kee banii dhaggeeffadhu waan nasraan jette taap taap koppii linkii godhi taap koppii linkii godhi Dhageeffadhaa kun hoolaa. ragaa qabannee deemna nuti. Waggaa 4 nama arrabsitee doktorummaa fuutee kenna. Ragaa biraattis yoo barbaaddan barreeffamaan sagalee isin miseenjeraan qabda guutuu isaa isiniif hin baasa. Itti fufi ibsa. Wanni kun sagalee dhammatti banne tuni ta TikTok irra taasifatu osoo hin taane ta miseenjeraan keessaa wajjinaa soini tarraa waraabne beeka. Sagalee wanni akkatti hin dhaga'amneef ta miseenjeraati. Miseenjeraan keessaan haasoyitee Waan deemaa jennu tiimaa nuun jette waan yoo asiin feete. jennu doktorummaa Siigalee isin qabu tiktookis banatee hin beeku anaatu kaayirootti wajjin nyaatee dhuge sun kaarruu miti ilkee namni irraa cabsee. Dhageeffadhu. Ilkeen jidduu fuudhamte malee kaarruun qabdu. Dhaggeeffadhu la. Sini galaami ka isiin waliin haasoyne jawwaalaan. Kun asliin as gubba jira ni dhagaa asliin. Ni dhagaa. Si galee fakkeessiteet yaa aslii yaa aslii yaa maakii yaa maarree laayikii barbaadaa jecha faarsitee bultii dhaggeeffadhu jibbaa hanga isiin jibbitu laayikii hanga isaan itti harkatan hinaaffaa addunyaa tanarraa namni du'u nasraadha. Maakii fi ibsishaa laayikii isaan harkatan namni addunyaa tanarraa itti hinaafu nasraadha. Wallaahi billaahi kunoo nasraan duraan asii ganamaa galgala mana keenya irra fiigdi. Amma jala teessee na dhaggeeffatu jirti. Dhuftee maa ol baateen dubbanne. Nasraa kunoo jala jirta. Yoo nuti kijiba sirra haa jiran. Yoo nuti sirri faradaa jiraanne kootti ol bahi nu dhaggeeffadhu. Kootti ol bahiiti kijiba narra haa jirtan jii. Nasraa kunoo as jala jirta si harka. Kootti ol bahi gaa as jala jirta. Ati dhugumaan kijiba sirra haa jirra. Dhugumaan faradaa jirra. Kottu faradaa jirtan kijibaa jirtan ragaa fidadhaa kottu nuun jii. Ragaa si fidanna. Kunoo asliin as gubbaa taa'aa jira. Kottu ol bahi Nasraa. As jala jirta si harka si harkisaa kottu ol bahi. Kottu ol bahi intalo. As jala jirta intala ajjuu isaa dhaggeeffadhu. Yoo dhugaan si kijibnee nuti kijibdan jii. Uummata kanatti himadhu nama 600 jiru kanatti kottu himadhu. Nama 600 jiru kanatti kottu himi wallahi ni kijibadhaan takkaa ijoollee daraan maayikii arrabsaan jenneen ibsishaa arrabsaan jenneen ijoolluma feetee arrabsaan jenneen namatti hin qajeelchine jii kottu takkaa. Koo takka Nasraa jala jirta ni dhageessa. Kottu ol bahi wallahi billah an sii kakadha atis na kakadhu. Hin jenne qofa jii kottu ragaan fida. Ragaan fida ragaan qaba waan taateef hin jenne qofa jii kottu bas. As jala jirtaa ol gali kottu. Ragaa qabna nuti. Akka intala tana nu xiqqeessisiisaa turte. Akka michiyyoo xiqqoo tana nu xiqqeessisaa turte ragaa qabna. Si galaame? Copy linkii meeqa jira ibsaa natti himi. Yoo copy linkiin jiraachuu baate niin bu'a. Warabbal kaabaa niin bu'a. Uummanni kun guutuun ni kijiba. Maayikiin jaalatu. Dhugaa baruu hin barbaadu. Wallaahi billaahi tallaahi niin deema. Copy linkiin meeqa jira? Sirriidha. Na biraa 300 jira. Sirriidha. Sirruma. An copy linkii natti mul'attu hin beekan. Anis na mul'achaa hin jiru. Please warri commentii naa barreessaa. Copy linkii meeqa jira? Yoo 1000 seenuu baate wallaahi niin bu'a. Wallaahi niin bu'a. Hanga inni 1000 seenu. Nama fidaa hin jirtan, nama 600 qofaa jira. Nama gurguddaa tokkollee share gootanii tokkollee nu yaamne. Dhugumatti maayikiin jaalattan isin. Please commentii naa godhaa. Copy linkii meeqa jira? 300. Copy linkii godhaa, dhugaa maayikii baasu jira. Haqa maayikii baasu jira. Wallaahi niin bu'a. Wallaahi niin bu'a. Maayikii isin jaallattan maayikii mataa keessa kaa'ee dhaggeeffadhaan dantaa maayikii hin qabdan isin kijibdudha guutuun keessan. Hattu wal geesse. Bakka niin bu'a ibsaa. Kunoo 100 meeqarra jira? 400 naa barreessaa jiran. 400 naa barreessaa jiran. Jara meeqarra jira? Wallaahi na mul'achaa hin jiru. Shabakaa kiyya na fakkaatti. Copy linkiin Deemaa kuma meeqa? galchaa jirtanii 500 gootanii. 500 godhanii kuma galchaa jira. Itti fufa. Ibsaa argaa jirtaa ibsaa? Argaan jira, 500 fi wayiirra jira ammayi. Dhibba Deemaa shanii. Copy link godhaa hundi keessanuu. 500. 500 irra jira. Deemaa copy link godhaa. Aboo, uummanni akkanaa maali yaa uummanni akkana kijibu? Yeroo isaan maa nama arrabsitarree? Copy linkii namni dhibbi Amma jaha meeqa bakka seensa? takkatti kuma naquu dandeessanii. Namni 600 yeroo takkatti kuma naquu dandeessanii. Namni kun nama maayikii jibbu akkuun kun. Akkuun kun nama maayikii jibbitu. Akkuun kun nama ibsaa jibbu. Akkuun kun nama nasaraa jaalatu. Danaan kun. Hay. Eenyu namni 600 guutuun kun maayikii jibba jechuudha? Amma meeqarra jira? Commentii naa godhaa. Wallahi Please sheemiidha. 1000 guutuu baate niin bu'a. Wallaahi niin bu'a. Sheemiidha bara, akkamitti nama 600 tatteessanii jibbaa maayikii qabdan. Maayikiin har'a nuti irraa gabbuunaan nama biraatti itti qajeelchuu deeman. Nama biraatti qajeelchuu deemanii haasida maayikiitii fi histii maayikii warra gartee isii xiqqeessu hunda dhabamsiisuuf har'a. Please Dhabamsiifnee copy linkii meeqarra fokkiisuuf jira? nama garaa Naa maayikii irraa. barreessaa. Tigalee nuti waan maayikii wali qabnu qabnu, dantaa maayikii irraa qabnu qabnu, mana sii barbaadnu ni seenna, mana sii keessa tatteenya, dantaa maayikii hin qabnu nuti. 800. Yoo nuti Eeyyoo har'a gobas yalla yalla hundi nama keessan biraa yalla yeroo jira takka nama copy maayikii linkii. arrabsiisan. Aslii irratti, haadha faatee Hamzaa irratti, Tigalee Muniiraa irratti, Nasaraa irratti share naa godhaa. Share godhi 1000 hundarratti. naa guutaa. Copy linkii Copy linkii deemi. 1000 naa guutaa. Nama 1000 naa fidaa. Deemaa copy linkii Maqaan godha hanga kuma sabboonaa lama badee seenu maqaan copy linkii jaalibsaa godha. badee Nasaraa gursun maqaa qulqulluudhaan hin teessu abadan. Wallaahi hin teessu. Nama 500 irra qarrabsaa turre Please nama kuma kun takka naa takka guutaa irratti copy linkii argaa hin jiru. dhugaa maayikii gabbaasuu qabna. Copy Dhugaa linkii maayikii argaa hin nama jiru kuma kuma takka takka naa irratti gabbaasuu guutaa. qabna. Okay, ibsaa 1000 guutee Deemaa dhugaadha. copy linkii godha, deemaadha copy linkii godha hundi keessanuu. Ayyee, itti fufe, itti fufe ayyee. Shabakaa kiyyaan si'aanis sirreeffadhaa, itti fufe. Okay. Dhaggeeffadhaadha. Arma nama 600 jirtan. Nama 500 irratti si arrabsaa turre, arra immoo nam 1000 irratti dhugaa sii gabbaafna. Maayikii tana akka arramfamtu, akka gana arramni irraan buune Harargee guutuutti ijaaraa jiran. Awwanniin Harargee keessaa ba'ee baala ta'eef Harargee guutuu maayikii ijaaraa jiran maallaqaan bitanii, dhaggeeffadhu la. Harargee guutuu maayikii ijaaramaa jiran. Hangaan deengada maayikii xiqqeessaa ture san namni gariin bareedaa gaariif godhuu barbaada. Dhugaa jirtuu fi soba jirtu himadha. Gabbaa isiniif dubbannaa jennaan didan namu. Amma as booda eenyuun abbaan anaa dhiira jee. Eenyu anaa abbaa gattaayeetiif fincaana jee. Eenyu anaa ol ka'eetiif dhaabbadhee qunxurroo qaba fincaana jedhu, nama maayikiin jecha hanganaa jedhu asaa ba'u. Osoo ani ilma baalee jiru dhaggeeffadhu la. Namni anaa dhiira jee. Namni an baatii sagalittiin dhaladhe jettu. As bahi maayikii waa jee gana. Dhaggeeffadhu. Ibsaa, waan takkaatti si dabala. Ibsaa, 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 waan takkaatti si dabala. Maayikii Ooyi yoo na feete dhaggeeffadhu. haana Ooyi na jibbitu dhaggeeffadhu. feetu Waan yoo waan kana takkaatti gootu si dabala. I don't care. Bas. Maal jette? Waan takkaatti si dabala. Dubbii aslii irratti sagalee miseengaraan qabamee jiru takka. Ji'a 3, ji'a 4, ji'a 5 caalee barreeffama waa'ee maayikii irratti barraa'aa ture. Lama, iccitii kaayiroo aanaa ture aanaa beekaa ka jedhu. Sadaffaa, agandaa Ashittiidhaa fi Hamzaa jedhamee dheengadda gabbayee Ashitti wajjin walit saahiba, Hamzaa wajjin walit saahiba, ibsishaatu Ashitti Hamzaa jalaa baafachuu deema, akka Harargetti gabbaa sagalee ta'a, jaartii teessan dhorgadhaa ka jedhu afaan Nasaraa Gursum anaa isinii fide inee dabbaallee ka dabbaal abbaa laale. Walaa hubannu. Kanarratti ragaa jira. Hin kaasin bilbila. Mutti haadha isaa hin kaasin. Bilbila nama takkaa hin kaasin, jaalibsaa mutti irraa bani. Yoo ati bilbila naa soite niin ba'an. Warra ittiin dawwalee Bilbila kaafne, manguddummaa bilbila jaarsummaa kaafne, biraa lakki. fi maqaa waliin maqaa haadha isaanii sallee dhaggeeffadhu. Bilbila nama Bilbila takkaa hin kaafne kaasin. jaraa dhufe booyi. Gurguddaadha kan ittiin jiru guutuun isaa dhufee asirra taa'ee nu wajjin haasa'u Nasraa Gursumaan nu fidan. Eega isiin waan nuti kenne himte, nutis waan isiin nu biraa qabdu ni himna. Hanganuma barbaanna bakka. Jibba maayikii namni qabu hin jiru, jibba ibsaa namni qabu hin jiru, jibba achitti jibba hamzaa namni qabu hin jiru, namni bolola agandaa qabu hin jiru. Agandaa kana hunda namni uumaa jiru Nasraa Gursumi. Yalla. Ibsaa warra jaarsummaa please hin kaasin. Amma akkasitti wal jiru asii faadha hin beeka hamzaa faadha. Hin kaasin bilbila. Bilbila warra sitti walaa jiru hin kaasin ibsaa. Jaarsummaa fi jiniin hin jirtu maqaa eegaa isiin halee target nu godhaa oolte, nutis waan isin gatte ni himna, waan isin nu biraa qabdu himna. Hin kaasin bilbila nama tokkollee. Bilbila nama tokkollee hin kaasin. Jaarsummaan akkanaan dalagu. Jaarsummaa yoo taate dhufee asirra nu wajjin haasa'u abbaan barbaade. Nasraan ni dawwalte manni hin beekaa, nan qaanesin attee dawwalte. Wallaahi nan qaanesin attee dawwalte. Ni hin beekaan akkasiin dawwalte. Ibsaa muutii irraa baasi, uummanni kun haa dhaga'u waan achi jiru. Uummanni kun haa dhaga'uuti Nasraa Gursumii dawwalee amma ni hin beekaa, muutii irraa kaafadhu. Dhagaya uummata. Wallaahi dawwaltee boo'u jirti imma. Wallaahi dawwaltee boo'u jirti, waan nu biraa qabdu beekti waan ta'eef. Dhageeffadhu. Namnummaan gosummaan nama jaaree, gandummaan nama jaaree famous kana cabsa, har'a kana cabsa, har'a kana cabsa. Kaayiroo anaa ture, iccitii kaayiroo naaf beeka. Abaluu fi abaluu waliin fedhan, abaluu fi abaluu waliin galan, abaluu waan akkanaa ta'e. Kanummaan deemee olii gad dubbii akkanaa barreessuu Nasraa Gursumi waan ta'eef, Nasraa Gursumi irraa bilbila kaaftee wajjin haasa'ee ibsa. Uummanni kun haa dhaga'u, asirra nuuf fidisi. Ibsaa mutii bani. Wanni Aboo nu dhaga'i. waan jiru Dhaga'i. uummata kanaa himi, nama Dhaga'i. sudda wal himi ibsa. Dhaga'i, Nasraa dawwale, Nasraa dawwale, dhaga'i, Nasraa dawwale, dhaga'i, Nasraa dawwale. Please dhiifama, ani ani an dhugaan an dhugaan dabsu. Dhugaan dabsan. Nasraa bilbilee, Nasraa dhaggeeffadhu. Obboleettii tiyya siin jaaladha. Kijiba sirra kaa'an jiru. Maakiinis anaaf obboleettii. Atiis anaaf obboleettii. Waggaa tokko guutuu maayikii na xiqqisiisaa turte Nasraa. Ana siin dawwaltee waan na hojii haasa'u hin qabdu. Kan inni irratti haasa'u jiru asirratti. Asirra kottuutii na wajjin haasa'e. Si galee? Kanaaf achi wanni na wajjin haasa'uuf hin jirtu Nasraa. As jirraa, asitti dubbachaa jirraa, kottu dubbadhu. Waggaa tokko guutuu miyyoo tana na arrabsiisaa turte. Waggaa tokko guutuu na xiqqeessisaa turte. Gaafa ana sabboonaadha caalaa oorooti maayikii gad deebisaa arrabsaa jette, suuraa maayikii suuraa kaaftee suuraa maayikii nutti ergite. Ta aadaa Baalee gaggaragalcha, ta Arsii gaggaragalcha jettee nu arrabsite. Siimaa dhaggeeffadhu. Siimaa dhaggeeffadhu. Ragaa qabna Nasra. Si gala. Kottuu kunoo wallaahi wallaahi nama 600 fi wayii jiraami. Wallaahi nama 600 fi wayii jiraami. Wallaahi wallaahi hanga maayikii kana arrabsinu kana dhuunfaa dantaa teenyaatiif miti. Jibbaa keenyaaf miti. Ni jaalatti. Maarree jettettanii miti. Wallaahi jaaladheetii miti. Aariitti qabaadheetii miti. Hoggaanan arrabsee micoo tana deemee dhiifama gaafadhe. Yaa gowwa. Gowwaa dhamaa, dhiifama gaafatta naan jetti. Wallaahi billaahi. Dhuftee na arrabsiti. Yaa dayyuustichan, dhiifama gaafatta, dayyuusa siin jettee naan jetti. Aariin na keessa dhufte giseetiin akkas naan jette ammaas. Ittumaan deebi'a. Ammaas deebi'een dhiifama gaafadha micoo tana garaan na dadhabee. Ka isiin dayyuusa siin jette osoo isiin Harargeedhaan faarsin, otoo isiin Harargee dhiifama hin gaafatin deemtee dhiifama gaafattaa naan jetti ammaasis. Wallaahi billaahi Nasraan mataa isii qasaman billaa. Baabaan dhaqee maayikii dhiifama gaafadhee dhugaa jirtu ni majii an dhugaa sitaa himuu eegalu Nasraan guruppii keessaa na baasee, dhaggeeffadhu ibsa. Ibsa ammaalittiin guruppii miseegaraa keessaa Godhaa ba'e. 2000 godhaa nu Maalittiin jira. guruppii miseegaraa keessaa Koppiliinki ba'e. godhaa, 2000 godhaa. Maalittiin guruppii miseegaraa keessaa ba'e Nasraan na baase niin beekaa. Sababaan hanga ba'e maayikii dhiifama gaafadhee dhugaa maayikii ka jiru ni majii ani nama maayikii jibbu, nama maayikii irra nama jaaru jiru an tokko tokkoon suuraa isaa fidee gabbaasetti Nasraan guruppii miseegaraa keessaa na baaftee jechuudha. Guruppii miseegaraa san keessa nama jahaa waliin turre. Guruppii san namni jaare Nasraa Gursumi. Achi keessatti wanni mari'atamu waa'ee warra Kaayirooti. Dhageeffadhu. Ejjitti warra Kaayiroo naaf beeka, anaa achi nyaatee dhugee, anaa wajjin mana tokko bulee. Asiliinis gowwaadha, waan takka hin beeku, faaraadha, tiktookuu banachuu hin beeku, chaayinattis hin baranne, dooktarummaa hin qabu, waggaa 4 nama arrabsee famous ta'e, isinis har'a yoo nama arrabsitan boru famous taatan, dhageeffadhu. Caccabsaa, isin sodaatin, abbaa feetan itti cabsaa, achi booda Oromoon waan barbaade isinii godhe, isinis famous taatan kayyee nama gorsu Nasraa Gursumi. Wallaahi hudduu dhalaa gabbaasee famouseette, wallaahi wallaahi Nasraan wallaahi hudduu dhalaa gabbaasee famouseette la. Hudduu dhalaa asliin gabbaasee famous, isin nama dhuunfaa arrabsu jirtanii, hamaan isaa unuun jette. Hamaan hamaan isaa unuun jette, wallaahi billaahi. Si galee Kunoo ittiin isinii Nasraan bana afaan ragaa siin malee hin jette. dubbannu. Kunoo Ragaa har'a ittiin isinii isiin bana. haa dhuftee Viidiyoo dubbatuu bareetti dhabdu kaa. miseengera Haa Nasraa dhuftee dubbattu Gursumiin wallaahi sagalee billaahi. isiin haasofte isinii bana. Qasaman billaa. Copy link godhaa, dhugaa jirtu nama arra booda maakiin hin arrabfamtu, copy link godhaa. Arra booda maakiin hin xiqqeeffamtu. Arra booda maakiin hin arrabfamtu, na amana. Na amana, nama maayikii arrabsaa ture, nama maayikii irra nama jaaraa ture balleessinee jira. Si galee, wallaahi badee jira, qabbanooyte, lolli dhaabbate maayikirra, alhamdulillah jaa. Wallaahi qabbanooyte, maayikiin nagaan jiraatte, alhamdulillah jaa. Namni maayikirra nu jaaree akkanatti ganamaa galgala nu ijjisiisu jiru nasara gursun. Rabbi si haa dhabamsiisu wallaahi. Nama nu jibbisiiftee, nama keessaa nu baaftee, hisaaba nama nu dha'uu dhiiftee. Wallaahi billahi. Nama 1000 Isinii guutaa. wajjin laal. Nama 1000 guutaa. Asiirratti Sagaleen isin dubbatu. banaa nama 1000. Nama 1000 guutaa. Copy link 5000 naa godhaa. Nama 1000 haa guutani. Wallaahi nama 1000 guutaa. Anaa itti isinii bana. Dhageeffadhu. Naa itti isinii bana. Tiktookiin kiyya haa na adabu. Anaan ragaa takka takka ana asirratti as baasa. Nama 1000 guutaa. Nama 708 Link godhaa hundi Nama dhibba keessanuu lama qofa irra copy link.